Salaamun alaykum wa rahmatullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidi Muhammadin. صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا ولوالدينا ولمشايخنا فرجا وفرحا وسرورا. Daawwattoota kiyya kabajamoo, akkam jirtan? Inshallah guyyaa har'aan tana viidiyoo dhiyoon tana social media kana gubbatti gamanaa gamas achi as tattabachaa ture tokko irrattiin yaada kannachuu dhufe. Yaadni yaada kiyyaa miti, yaada walamaa'iin tana dura kannatanumaan walitti coccoree fidadhee dhufe. Viidiyichi maal fakkaata waan jiru wajji ilaalee deebina. Haalaallu viidiyoo. Hadiisa si'aa oofu. Hadiisa Bukhaarii fi Muslim keeysatti gabaafame akka khillee takkaaf jecha harka nama muran. Khillee takkaa fi qarshii takka kamtu irra guddoodha boo? Khillee takkaaf jecha akka harka nama muran. Arraami beeki durii. Dur khilleen sumuniidha, okay? Haaya. La'ana Allahu je ni abaaree Rabbiin. Assaariqu yasriqu albayda. Hattuu khillee hattu ni abaaree Rabbiin. Fatuqxa'u yadahu harki isaa ni muramti, wayasriqu alhabla fatuqxa'u yadahu yoo haadallee hate harki isaa ni muramaa jee. Ilmaan keessan maa harka jirtanii hin fixinaa ree? Hayyee, dhimmichi kana fakkaata. Hadiisota lama ka wal dhahan, ka wal dura dhaabbatan, ka wal dhabbeen isaan jidduu jiru ka fakkaatutu jira. San gubbatti ibsaan isiniif godha insha Allah. Hanga dhuma viidiyoo kanaa yoo ilaaltan taate hubannoo dongoraa isin seente tun akka isin irraa qulqullooytu abdii guutuun qaba bi'idhnillah. San dura garuu dhimma tokko irratti hin xiqqoo haasa'uu barbaade. Dhimma biraatii miti. Kanumaan wal qabateeti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam erga Muusaati irraa kaasee khulafaa'onni ridwaanullahi alaihim jamii'an itti aansanii eega dhufan boodaas duulonni islaamiyyaa hedduun dhaabbatanii kufanii dhaabbatanii kufanii hanga gaafa xumuratti gaafasii kaasee hanga duulonni islaamiyyaa dhaabbatanitti lakkoofsi namoonni hatuu isaaniitiin harki isaanii murame quba harkaatiin lakkaa'aman. Hedduudhaa miti. Muqaaranatan bihajmi almujtamaci wattisaa'i dawla. Baay'ina hawaasaatii fi bal'ina lafa doolonni islaamiyyaa bulchaniin hogguu wal cinaa qabnee ilaallu namoonni harki isaanii hatuu isaaniitiin muraman namoota muraasa. Quba harkaa kan hin caalan. Takka kana. Lammaffaa irratti namni hatuu isaa qofaan harki isaa irraa ni murama. Hannaan harki isaa muramuu qofa moo ulaagaalee guutamuu qabantu jira? Ulaagaalee guutamuu qabantu jira. San keessa ka duraa an yakuuna mahfuudan fi makaanin aamin, wanni hatamu san dirree gubbaa keessee karaa gubbaa dhiisteeti miti, iddoo eeggamtuu keessa taa'uu qaba. Achii hatamuu qaba ta duraatiif. Lammaffaan nisaaba guutuu qaba wanni hatamu kun. Wooma feeteehu hatuu keetiif harki sirraa muramu hin jiru. Nisaaba guutuu qaba. Nisaaba hoggu jennu, nisaaba jechuun rubu'a diinaariin yookaan immoo $150 jechuu. Maallaqa Itoophiyaatiin toora qarshii 24,000 dhiyaatu kana jechuudha. Laazima sanii ol ta'uu qaba maallaqni. Yookaan immoo meeshaan hatame san yoo gurgurame gatiin isaa kanaan wal qixxaachuu qaba jechuudha. Itti aansuudhaan thubuutu sariqa yaqiinan laa shakkan. Namni waan san hatamuun isaa abbaan hate san yaqiinatti dhibbaan dhibbatti beekamuu qaba. Shakkiidhaan ebaluun tokko hatuu hin ooluudhaan haddiin irratti hin dhaabbattu jechuudha. Oofi. Namni tokko beela'ee du'a afaan gahee beela isaa obsisuudhaaf, lubbuu ofii baraaruudhaaf yoo hatee ka nyaatu taate haddiin hannaa irratti hin dhaabbatu. Kanaaf fakkeenyi bareedaan gaafa zamana Umar radiyallahu anhu hongeen cimtuun, beelli hamaan hawaasa san mudate. Yeroo kana Umar radiyallahu anhu asqata haddan min hududillah. Daangaalee Rabbiin kaaye keessaa ka hogguu namni hate harki irraa muramaa tan isqaaxa godhe. Akka ittiin dalagamne godhe jechuu seera kana. Duuba gochi Umar radiyallahu anhu raawwate kun maal nu garsiisa? Islaamummaan laa tanzuru ila al-uquubati bima'zilin an al-adaalati wa-dhuruuf al-ijtimaa'iyya. Islaamummaan hoggaa murtee takka murteessitu osoo Haalaa fi qabatama hawaasni san keessa jiru osoo hin laaliin akkanuma kaatee murtii murteessuuf jecha murtii hin murteessitu. Waliigallee itti aansuudhaan maqaasiida shari'aa, kaayyoolee amantiin islaamummaa tun ittiin tashrii'a taate keessaa tokko hifdhul maal, maallaqa namaa eeguudha. Qabeenyi namaa baduu hin qabuudha. Maqaasiida shari'aa kaayyoolee isii keessaa tokko kana, qabeenyi namaa eeggamuu qabaadha. Hogguu kana jennu haqni miskiinaatis hiyyeessaatis daran eeggama. Zakaan akka kennamuuf, miskiina hiyyeeyyii akka ihsaan itti goonu, akka gargaaru, akka cinaa dhaabbannu. Akkasumattis gaafa gizeen rakkoo hongee fi beelli mudate akkuma Umar radiyallahu anhu raawwate sanitti haddii isqaaxa godhuudhaan, haalaa fi qabatama hawaasni keessa jiru hubachuudhaan, muraa'aa godhuudhaan bifa saniin jiraatamaa jechuudha. Hayyee, egaa hangana dubbanne, gama hadiisaa haaseennu. Hadiisa "laa qaxa'a illaa fi rubci diinaariin" jedhutu jira. Diinaara takka afuraffaa ol malee sanii gaditti harka namaa muruun hin jirtu jedhutu jira. Ammas hadiisa obboleessi keenya dubbate kana, killee irratti harka muruun ni jira jee kana, hadiisni kun hogguu zaahira isaa ilaallu yataarad tamaaman, wal afaan dhaabbata, wal afaan bu'a. Duuba hadiisa lamaan kana akkamitti araarsina yoo jennu taate, dura irratti hadiisni lamaan kun walii lolle, isaan lamaan walitti araarsuuf jechuudha. Wal lolan qaban. Wal tahanii wajjin dalaguu jiran hadiisni lamaan kun akkamitti yoo jennu taate, dura irratti shari'aan islaamiyyaa tun afaan arabaatiin buute. Kanaafuu yajibu an na'lama usluub al-arabi fi kalaamihim hatta nafhama al-Qur'aana was-sunnah. Qur'aanaa fi hadiisa Rasuula sallallahu alaihi wasallam hubachuudhaaf usluuba arabni kalaama keessatti itti fayyadaman beekuu qabna. Yoo san hin beekne rakkoodha. Uummanni Arabaa kun haasoo isaanii keessatti kinaayaa jira, mubaalagaa jira, istikdaamu lafzi limacaanii mutacaddidaa, jecha tokko jechoota hedduudhaaf itti fayyadamuu jira, majaaza waan ja'antu jira, ikhtisaar hedduudha akkaataan usluuba haasawa isaanii jechuudha. Yoo kanneen hubachuu baatte, dhufte hadiisaa fi qur'aana hubachuu hin dandeessu. Hubattullee hubannoon kee hanquu tahaa jechuudha. Hubannoo guutuu qabaachuuf hin teessu jechuudha. Kanaaf gama hadiisa kanaa oguu dhufne, jechi bayda jedhamu kun khawdatul harbi yookaan immoo gaachana fuularratti uffatamu. Hagizee lolaa sanitti hiikama. Dhugaan. Amma hadiisa kana lamaan wal taasisuudhaaf jecha baydaa jedhu kana dirqiin hiiku jirraaf immoo dhugumatti arabni jecha baydaa jedhu kana afaan isaanii keessatti gaachana fuularratti uffatamu kan yeroo lolaa sanirratti saniif dhimma itti ni bahanii jennee haa gaafannu. Saniif immoo ragaan maali? Haasawa uummanni Arabaa haasawan, walaloo isaan walaleessan, kitaabban aadaabaa keessa deemnee laaluu ni dandeenya. Fakkeenyaaf haasawa isaanii keessatti "fulaanun alaa ra'sihi bayda", ebaluu san mataa isaa gubbaa baydaa jira jedhan, garuu khilleenti jennu tanaa miti. Khillee miti, khawdatul harbi baanan. Gaachana sibiilaa hagizii lolaa matatti uffatamu san baananii jechuudha. Waliif gallee. Mee fakkeenya tokko isiniif haa kennu Quraana keessa "was'alil qaryaa" jecha jedhutu jira. Deemiitii ganda gaafadhu. Gandi wanni jedhamu kun walitti qabama manneeniiti malee ilma namaatii miti, ilmi namaa ganda hin jedhamu. Kanaafuu ganda dhaqee gaafadhu jechuun yoo dhaqee gidaara kana haasofsiise, gidaarri kun jalaa haasawa jechuudha, jalaa dubbata. Laa, Arabni maaliif fayyadamni waan akkanaa? Yahdhifuuna almudaafa ikhtisaaran, gabaabsuudhaaf jecha jecha keessaa hanqisanii jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? "Was'al ahla alqarya", deemitii warra ganda san keessa jiraatu gaafadhuu jechuudha amma. Kun amma istaayila usluuba Araboonni haasawa isaanii keessatti dhimma ittiin bahanii jechuudha. Yoo amma dhimmoota akkanaa ka hubattee hin beekne yoo kataatu taate, ala fikra fakkeenyonni akkanaa dhibbaatamaan jiran. Yoo dhimmoota akkanaa kan hubanne yoo ta'u taate, Quraanii deemiti ganda gaafadhu siin jaa. Gandi immoo jamaadha, waan haasawaatii miti, akkamitti? Kanaafuu beekuu qabna. Duuba hadiisa tokko hubachuudhaaf ta duraatiif akkaataa Araboonni haasawaa isaanii san keessatti dhimma itti bahan beekuu qabna. Lammaffaa, baqiyatu nusuus shari'iyyaa. Ragaaleen Qur'aanaa fi hadiisaatu ka birootu maal ja'an jenneeti wal afaan qabnee hubachuu qabnaadha. Bikka kanarratti jechaan ammaan tana dubbadhe kana qabxii lamaan takkaan isiniif haa goolabu. Yoo isiniif galuu baate amma isiniif gala. Ta duraatiif inda ta'aarudi zaahiri hadiisni lamaan tokko yoo ka gubbaa laallu hoggu laallu yoo ka wal dhaban taate yuhmalu al-mujmalu ala al-mubayyan wal-aammu ala al-khaas wal-muhtamalu ala as-sariih. هذه قاعدة فقهية. Akkaataan amantii itti hubannu haala kanaani. Fakkeenyaaf hadiisni tokko bifa waliigalaatiin bifa jimlaatiin yoo ka dubbatu taate, hadiisni biraa yoo ka waan san bayaana godhee adda hiiku yoo taate, hadiisa lamaan kana waliin qabnee hubanna. Hadiisni tokko jechoota kara hedduutti hubatamuu danda'anii yoo ka dubbatamu taate, hadiisni biraa immoo dhimmuma san irratti jechootaan adda babaasee adda hiikee yoo ka dubbatu taate, hadiisota lamaan kana wajji hubannaa jechuudha. Kun seera akkaataa itti hubachuu qabnudha. Fakkeenyaan sii godha. Fakkeenyaaf Quraana keessatti aqiimu salaata salaata salaata. Haadaa mujmal kun amma jimlatti dhufe salaata salaata. Akkaataa salaataa, arkaana salaataa, salaanni meeqa waan jedhamu hadiisa bayaana nuu godheetu jira jechuudha. Kanaafuu lamaan kana waliin hubannaa jechuudha. Waadih. Ta lammadaa hadiisni laa qata'a illaa fi rub'i diinaarin jedhu san hadiisa sariiha. Hadiisa waadihun ka wuduuhi shams, waa takka laa gubaara alayhi. Waa takka wanni shakkii qabaa takka illee hin jirtu. Rub'i diinaara gaditti harki namaa hin muramuudha, hin muramu, hin muramu, intaha. Hadiisni kun sariiha. Kanaafuu hadiisa namni qillee hate ni muramaa san hadiisa kanaan wal afaan finnee hubannaa jechuu, waa takka wanni isaan jidduu wal dhabsiisaa takka illee hin jirtu. Qabxii lammaffaa osoo ragaa takka siin fidin loojikaanin sii deebisa. Haalaan hubatta jechuudha. Zamana rasuulaa ta'e, zamana khulafaa'aa ta'e, zamana duwaloota islaamiyyaa ta'e, takka khillee hateedhaaf namni murame hin jiru harki isaa. Khillee hatuu isaatiif namni harki isaa murame hin jiru. Yoo ni jira jettee, ibhath fil kutub, daliila sannaa fidi kottu. Maaliifi jarri nu dura dabare kun isaaniitu afaan isaanii nurra beeka. Isaaniitu hubannoo nu caalu nurra qaba. Isaanuu namni khillee hate ni mormatti hin hubanne. Jecha kana jechuun akkaan reefu tan ibsisanitti hubatan jechuudha. Waliigallee kanaafuu duwaloonni islaamiyyaa hangaaraa dabran. Qudaatni qaadiileen haddii namarra dhaaban takkaa taariika islaamaa keessatti khillee hate jedhanii takkaa harka namarra muranii hin beekan. Maaliifi akkaataan hadiisa kanaa hadiisa kaaniin waan hubatamuuf jechuudha. Rub'ii diinaara gaditti harki namaa akka hin muramne ni beekan, ni hubatan. Kanaafuu wanni isaan irratti wal dhoosisaa takka illee hin jirtu jechuudha. Ulamaan maal jette? Inna al-huduuda zawaajirun wa jawaabir. Murtiileen haddii Rabbiin tashrii'a godhe kun zawaajir tamna'u an intishaari al-fasaad. Akka fasaadni hawaasa keessa hin babal'anneef dhoorkichi takka faayidaan isii tana. Ta lammadaa immoo jawaabir tukaffiru dhunuub. Namni waan san balleessee haddiin Rabbii irra dhaabbatte diliin isaa ni araaramaafi jechuudha. Kanaaf zawaajirun wa jawaabir jedhanii irraa dubbatan. Duuba wanni isinin jechuu barbaadu. أن النصوص تفهم مجتمعة، نصي نصوص شريعة kan akkaataan itti hubannu wali qabnee hubannoo waliigalaa image guutuu ta'e akka qabaannutti malee, لا بأخذ حديث منفرد وترك بقية الأحاديث. Hadiisa tokko qofa keessaa fuunee hadiisan kan biroo immoo neglect goone akka nama hin beeknetti duubatti harree takka qofaan hubannoo keenya isarratti ijaaruun dogongoraa jechuudha. Waliigallee kanaafuu hoggoo waan takka dubbannuus hubannuus barannus hunda dura lisaan al-arab beekuun laazim dhimma bu'uuraatii jechuudha. Waliigallee. Akhiiran obboleessa kiyyaaf dhaamsinaan dhaamuu barbaadu dhimmoota ati ammaan tana hafiddee kana duraas amma boodaas fiduuf teessu kana takkalleen isii ta'atii deebisaa hin qabne hin jirtu. Takkalleen ta ulamaa hin teenya irratti munaaqashaa gootee raddii bareedaa. Deebii hin qabne takka illee hin jirtu. Ammas shubhaata kanneen dhimmoota akkana kana bikka irraa fiddu aarifuhum tamaaman tolcheetiin beeka. Bikka akkanaa bikka akkasii jee sii tarreessuu hin danda'a. Meebii wanni an sodaadhu bikka akkanaa bikka akkasii jee sii himeetiin bikka ati hin beekne faa kabiraa sii himee akka daranuu sammuun si wareerre jechuufin sirraa qusadha sanii. Kanaafuu wanni haaroon ati fidu takka illee hin jiru. Takka waadaan sii seena. Mas'alaa feete, qadiyyaa feete fidii kottu. Satajidunii amaamaka haadiran sa'u'xiika jawaaban shaafiyan laa bikalimaatin caabira walaa bihujjatin murtajila bal sa'u'xiika cilman yudakkiku shubha. الحق سيبقى حقا ولو كره المشككون. سلاما.